بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله درسين تيني ترى كتاب دروس المهمة لعامة الأمة، كتاب جامورة، درسي 14ffarra geenye jirra إن شاء الله. Kanaaf darsiin 14ffaadha akka keenyatti, akka abbaa kitaabaatti ammoo darsii 17ffarra jirra jechuudha. هاي الدرس السابع عشر، درسين 17ffaadha. تحذير من الشرك. تحذير jechuun dinniinuudha. من الشرك، shirkirraa dinniinuudha je. وأنواع المعاصي، ammas gosa yookaan gosaalee macaasii irraa dhorkuudha je, ammas taaziira godhuudha. Hayyee, الحذر baqatuudha, ifii lubbuu ifiitiif baqachuudha. والتحذير baqachiisuudha ilma namaatis. من الشرك، shirkirraa baqachiisuudha. وأنواع المعاصي، gosoota macaasiyaarraayis ifii baqattee namallee baqachiisuu. ومنها، gosoota macaasii sanirraa، السبع الموبقات، waa torban nama halaaktu san fa'a. موبقات jechuun tun المهلكات، isii nama balleeysitu jechuu, ta nama halaaktu. Waa torban nama halaaktu kanarraa fagaachuudha. وهي الشرك بالله، takkaffaan Rabbitti shaarrakuudha. Duniyaa fi aakhira nama balleessite isiin. والسحر، inni lammaffaan sihir hojjechuudha. Sihir jechuun falagaa, waan namni namarratti hojjetu. Inni kunillee waan lubbuu namaa halaakaati. Lama. وقتل النفس التي حرم الله، ajjeesu, ammas lubbuu Rabbiin haraam godhe san ajjeesuullee waan nama halaakurraa. إلا بالحق، haqaan malee. Lubbuu Rabbiin akka isiin ajjeefamtu hayyama godhe jira. Saniin malee akkanumatti kaatee yooniif lubbuu takka ajjeefte, waa torban nama halaaktu san keessa galtaa jechuu. Galee إلا بالحق، lubbuu ajjeesuu haqa godhatte malee, takkam akka nama duraan fuudhee jiru yookaan isii duraan heerumtee jirtu yoo kaatee guyyaa keessa sagaagalummaa dalaydee eega heerumtee booda ni ajjeefamti. Namni mu'aaradaa godhee saffii Islaamaa dura dhaabbatee Islaamaan loluuf dirree jihaadaa dhufes ni ajjeefama. Warra akkana kanaa kana Rabbi keessaa baase. Galee nama ka'ee lubbuu namaa takka beekumaa ajjeesas ni ajjeesan. Warra akkana shari'aan keessaa baafte malee, kaan yoo akkana lafaa kaatee ajjeefte, waa torban nama halaaktu san keessa galta. Haye, kun sadii jenname. Afuraffaa, وأكل الربا، ribaa nyaachuudha. Ribaa jechuun mallaqa kana namatti kennitee, takka waan takka nama kennitee, gaafa fiddu ammoo dachaa akkanaa wajjin haa fidde jettee dachaa namarra qabatu san ribaan. Afuri. وأكل مال اليتيم، shanaffaan. وأكل nyaachuu، مال اليتيم، horii ijoollee haadhaa fi abbaa hin qabne nyaachuudha. Waan nama halaakurraa. وتولي يوم الزحف، وتولي dheeysuudha, gara galanii dheeysuu. يوم الزحف jechuun guyyaa lolaa, osoonii fi tarree saffii lolaa keessa dhaabbattu muslimtoota dhiiftee biraa gaafa dheeysite, waa torban lubbuu namaa halaaktu tana keessa galta jechuudha. وتولي dheeysuu، يوم الزحف، guyyaa lolaa. Jaha. Torbaffaa. وقذف المحصنات، وقذف dubbiin darbachuudha. المحصنات، isii tiifamtuu taate, ka waan kanarraa hoquban qabne duubaa darbachuu. الغافلات، isii irraanfattuu taate, ta gosoota macaasiyaa quban qabne sana, intalti balu waan akkanaa hojjettettee duubaa targaatti maxxansuun san waan nama halaaku keessa jechuudha. المؤمنات، isii mu'mina taate. ومنها، waan nama halaakurraa addunyaa fi akhiraa keessatti، عقوق الوالدين، haadhaa fi abbatti mataa jabaachuun aaqqii tahuun jechuudha. وقطيعة الرحم، rahima kee ofirraa muruunis sanuma. وشهادة الزور، ragaa cubbuu namaa bahuunis sanuma, waan lubbuu namaa halaakurraa. والأيمان الكاذبة، kakuu kijibaa akkanumatti kijibaan kakachuunis waan lubbuu namaa, waan nama halaakurraa. وإيذاء الجار، ollaa kee azaa godhuulleen waan nama halaakurraa. Wa zulmi nnaasi, ilma namaatti roorrisuulleen waan nama halaakurraayi. Fi ddimaa'i, dhiiga keessatti. Wal ammaali, wal amwaali, horii keessatti. Wal a'araadi, naamusa isaa cabsuu keessatti. Wa shurbil muskhiri, ammas waan nama macheessu dhuguulleen waan nama halaakurraayi. Wala'abul qumaar, qumaara taphachuunis. Wahuwa, qumaarri kun, almeeysiru, isa Rabbiin Qur'aana keessatti meeysira jee yaame. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu innamal khamru wal meeysiru jee ka Rabbiin yaame san jechuu. Qumaarri kana. Wal ghiibatu, ammas hama. Hamnillee nama hamachuunis waan nama halaakurra. Wan namiimatu, haya, nama jidduu deemtee hamiin nama walitti diruulleen waan nama halaakurraa. Wa ghayri zaalika, waan kana malee jirurraa jechuudha. Mimmaa naha Allahu azza wa jalla, waan Rabbiin irraa dhoorke. Ow rasuuluhu sallallahu alaihi wasallam, takkaa'uu waan rasuulli isa dhoorke jechuudha. Addarsu saamina ashar, darsiin 18ffaadha. Tajhiizul mayyiti, geggeessuudha du'a gara qabrii. Wassalaati alayhi, salaata janaazaa isarra salaatu. Wadafnuhu, isallee awwaaluudha jechuudha. Wa ilayka, sirra ni jira. Tafsiilu zaalika jechuun san adda baafachuun kana sirra jira je. Akkamitti du'aa geggeessan, akkamirra salaatan, akkamitti awwaalan jechuun gana takka takkaan nu himuu deema. Ilaa meeqaa deema? Darsii tana, darsii 8ffaa tanarraa eegale hanga meeqaa deema? Ilaa jaha moo torbaa deema jechuudha. Hanga torbaa ni deema. Kana adda baafachuun sirra jira. Aye. Takkaahu wa ilayka, gama keetiin, tafsiilu zaalika jechuun ufassilu laka zaalika jechuudha. Ifa sii baasaa, ifa sii baasuu deemaa. Aye jechuudha. Awwalan, ka dura, yashra'u, hayyamamaadha, karaa godhamaadha. Talqiinul muhtadir, talqiinu qabsiisuun, qaabsisuun, al muhtadar, nama duuti itti dhufte shahaadaa qabsiisuun shari'aan karaa gootee jirti. Maal jedhaniin? Laa ilaaha illallah bira teesseette jechuudha. Jettuuni afaanuma keetiin bira teettee takraara goota, ni kararta jechuudha. Liqoowli nabii sallallahu alaihi wasallam, jecha ergamaa rabbiitiif jecha, laqqinuu, qabsiisaa, mawtaakum jechuun nama isinirraa du'e laa ilaaha illallah qabsiisaa. Rawaahu Muslim, Muslimtu odeesse jechuudha. Fi sahihi, sahiha isaa keessatti. Wal muraadu bil mawtaa, du'aa keessan shahaadaa qabsiisa jechuun tun akkami? Akkamiin nama eega du'e shahaadaa qabsiisanii? Laa, akkasii miti. Wal muraadu bil mawtaa fi haazil hadiis, hadiisa kana keessatti du'aa keessan shahaadaa qabsiisa jechuun sun al muhtadaruuna, warra sakaraan du'aa itti dhufte jechuudha. Wahum, isaan, man zaharata alayhim, nama isaan irratti mul'atte, amaaraatul mawti, milikkinni yookaan alaamaan du'aa warra isaan irra mul'atte irraa jechuu, ka sakraa du'aa keessa seene. Kanarraa Rabbiin nagaa nu haa baasu.